بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya kabajamtoota, barnoota akkumatti seennetti nuuf mijaa'uu dhabdee akkasi meeshaalee kabiraa jijjiirre akka kaduraatti illee gartee hedduu isin garsiisuu nu banne. Barnoota fayyaa irraa kutaa 97 irra jirra. Barnoota fayyaa qaalii sanirraa kutaa 97 irra jirra. Jalqaba akkuma dubbannetti Nabiin alayhi salaatu wassalaami hadiisa Bukaarii Muslim keessatti dhukkubni tokkolleen Rabbiin dhukkuba tokkollee hin buufne qoricha isaa buusu malee jedha. Dawaa isaa buusu malee dhukkuba tokkollee hin buufne jedha. Akkasuma hadiisa Muslim keessattis likulli daa'in dawaa'un jedha. Dhukkubni cuftinuu gartee egaa qoricha qabaa, dhukkuba buusee dawaa jala buusee jedhan Oromoon. Hadiisa sahiha jechuudha. Hadiisa Bukaarii Muslimii. Kanaaf kanarratti Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala kitaaba isaa Tibba Nabawii keessatti bakka hadiisa likulli daa'in dawaa'un joo kanarratti hedduu ka gaaritti irraa dubbatee jechi Nabii kun alayhi salaatu wassalaami dhukkubni cufti qorsa qabaa yookiin qoricha qaba jechuu kanarratti hangam takka dhukkubsataan dawaan hin harkadha je'ee lubbuun isaa gammaddee soobaa saniin dhukkubaa hoo gartee egaa ifirraa deebiftii yaa bar. Namni guudha gammadee kana edaanuu gartee egaa dawaan hin harkadha jechuu yaade ni jabaatti jechuu lubbuun isaa. Kana bira kutee ogeessi fayyaadhaa tokko hangam takka gammadaa jira, hangam takka dawaa tokko gartee hoggaadha gartee jecha kanarraa fudhatee hattaa dhukkuba nama jeessa jedhanillee Rabbiin ka beeksise beeksiseetuma jira. Dhukkuba qattaal jedhan nama jeessa jedhanis kunilleen asitti likulli daa'in dawaa jechuu kanatti qoricha numa qabaa jira. Rabbiin kanarraa mararraa gartee egaa Rabbiin mareetuma malee. Kanaaf hangam takka ogeessi tokkos deemee barbaadee qoricha tokko dhukkuba adda addaatiif nama yaalaa jira hedduu qoratee jechuudha. Kanarraa Tibba Nabawii hoggaala jedhan Ibn al-Qayyim kitaaba isaa Tibba Nabawii akkumaan eegalattiin dhaabe gabaabinaan odoon hin barnoota ittiin seenneen duratti akkana xibbii nabii jechuun ogummaa gartee hadiisaa fi quraanaa fi hadiisa keessatti dhufte jechuun waa meeqa hangam takka waa meeqa qabatti yoggaadha jenne. Ibn al-Qayyim kitaaba isaa Tibba Nabawii keessatti akkana jedha. Tibba Nabawii keessatti hoggaala dubbatu faslun anwaa'ul ilaaji gosawwan gartee wallaansaa waa meeqaan namni gartee gaa nama wallaanaa xibbiin nabii waa meeqa qabatti akkamiin nama wallaananii jee hoggaala dubbatu kunoo akkana jedha. وكان علاجه صلى الله عليه وآله وسلم للمريض 3 أنواع جاء. إرجمان ربي عليه الصلاة والسلام لكبستا أكاتا سدتي على جاء. ولان نبي محمد لكبستا ولانو قصة سدي قبتا. أحدها تكون سيدا بالأدوية الطبيعية جاء. تكو قريتش قرتي أممان أكما ربين التؤمتي جرت خناني ولا أنا جاء. بالأدوية الطبيعية جاء. خني خنتوه التجر خناني جلق وخنانو إيقله. والثاني خلمدا بالأدوية الإلهية خلمدا ولان سقرتي قرآن في حديثة قرآن نما قرأو ذكري دعائي أدى أداتي نما قرأتك حديثة غيسة دفتي نما ولان راجع كوني كان كان مليخ سدفع له. والثالث بالمركب من الأمرين جاء كسدفع له إسا خنا لمان راول التجارة مي والتيدا مي جاء قمي في خم أسين جاء تكون نما تسن قراتا قام خانن دوابرات تسن ما خنتها وسود دافا يوخي أسمودين ركوبة جوا هو أنتينف دوال جنبين عليه الصلاة والسلام خناف أكسما قبروش يخي أخيو قسطي سجامو تكالود الهندي خجامو في 7 أشفياء جنبين عليه الصلاة والسلام Dhukkuba torbaa fi gartee gaa dawaadha jedha. Hangam takka akaman akka galaanaatti irraa gartee maddisiisanii. Kanaaf asirratti xibbii nabii ogguu jedhan kana qabatti jechuudha. Waa sadeenu qabataadha. Kanarraa arraan tana barnoota keenya kutaa 97 kana keessatti firii takka tan namoota itti fayyadamaadhaa jiru. Kan namuu gartee ganamaa fi irra guddaa ganamaa mana gartee nyaatatti godhatanii urgeessaadhaa jiran. Duruu nu galtee hojii haa. Achirraa namuu kanama godheetuma haa. Akkasitti itti fayyadamaadhaa jiru. Bu'aa isin qabduu fi rakkoo isin fiddu hoo yoo heddummeessanis. Dhiiroo maali? Waama isin durattuu nyaataa jirtan sani haa. Kuni maali huni jaa? Barnoonni keenya irraa baaqilaa takkaahuu fool isa jedhamu yookiin hatar baaqilaa ashuqii faa jedhanii karaa tolchan san ka'a. Duuba arra barnoonni keenya fool yaani yookiin baaqilaa. Kanuma keessa namni tokko biyya Arabaarraa Suudiirraa dhufee seenaa warri barreessu nama sadihi akkasitti hedduu biyyarra deemaa dhufanii biyya kutaa Harar Hoggaadha dhufan magaalaa Dirree Dhawaa keessatti akkasitti warri biyya sanii beekumsa afaan Arabaa beekuu keessatti waan walii beekanii mutaraadif jedhanii waan silaa gartee lafziin isaa wal dhabdee hiikkaan isaa tokko sanillee beekanii maaliif arabninis albaaqillaa wahwal fuuluma jedhan. Jeegalee kanaan kuni maali jennaan baaqillaa naan jetteeti fuul naan jettee jee garagaltee naa himtee jedha. Intala Oromoodhaa baanee biyya san keessatti. Maaliif muraadifa lugaa beekan jee lugaa waan walii tokko. Kanaafuu nuti arra wanni irraa dubbatuu teenyu hatar baaqilaa atar hatar jettuus hatar baaqilaa takkaawuu fuul isa jedhamu. Daangullee sitti dhufaa jirra insha Allahu ta'ala. Bu'aa hatar baaqilaan qabu warra baddaa miinyaa baddaa furdaadha asiin gaara mul'ata asiin baddaa Oromiyaa cufa keessa deemi haa warra gartee fuul oomishu. Akkatti fuuluma isaanii saniihu nyaata san malee akkatti fayyadaman kanuma mana isaanii san jiru san. Baddaa miinyaa taa'eetumati. La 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 la. Asiin gaara mul'ata. Dabbaal asiin goda handoodee kana jala taa'eetuma asuma duuba akkatti fuul keetti fayyadamtu akkatti gartee gaatar baaqilaa keetitti fayyadamtu. Ashuqee qofarraa godhattee yookiin kashuuma godhattee nyaachuu qofaa miti. Kanarraa irraa barnoonni keenya waa'ee atar baaqilaadhaati. Kana jalqaba duraatti isarraa bu'aa inni qaburraa wal keessatti dhawamu hanga bu'aa yookiin wal'aansa inni gartee gaa qabu waan inni fayyadurraa hanga 21 insha Allahu ta'ala irraa hin dubbachuu jiraadha. Akka gabaabinaatti kunu waa'ee 21 bu'aa 21 kan inni gartee gaa namaa qabu kan nyaata akkana nyaatu jiran kana malee jechuu bara. Kana rakkina qabaates rakkina isaa gara boodaattis irraa hin himu jiraadha. Akka kana kanaafuu jalqaba duraatti fool yookiin hatar baaqilaan inni kun waan oowwu moo waan qabbanaa'u tokko laa qabbanaawaa jedhamu kanuma beekee wayi nama gubaa jedha barbaree nama ni oowwiti. Barbareen ni oowwiti fulful ka jedhamu sun filfilii misanuhu fulfuli afaan nama sirreessuu qabnu akka afaan arabattiisi. Filfil filfil jedha gandii namaa gariin akkas malee hin beeku. La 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 la. Kanaafuu fulful adda bulkaatib ibnu Qutaybaa faa laaleeti. Akkana waan ormi humaan beeyne jedha waan min kibdatti qaraatuu jedha jala qaqqabanii filfil jedhanii kasilaa dammaa ta'u jedha. Duuba kanaafuu barnoonni keenya irraan tanaa atar baaqilaa laalchisee inni waan oowwu tokko moo firii uumamaan oowwitu tajiidha qabdu takka moo moolakkii waan qabbanooytu wahiis goggoysituufi. Jalqaba duraatti albaaqilaa وهو الفول بارد يابس ثقيل inni fool waan qabbanaahu tokko uumamaan waan rabbiin gartee Waan dhoowwaafaatti yoo godhan qabbaneessu jecha. Waan qabbana fidu tokko jechuu qaama namaatti. Waan wahiis goggoysu tokko jechuu. Kunoo waan wahiis goggoysu. Ammas ulfaataadha jechuu nyaata hogguu nyaatanillee namarrattis ulfaatu. Kana kunoo akka kana inni. Ibn al-Jawziin kitaaba isaa Laqxul Manaafic ka jedhamu keessatti aalimni Islaamaa kan kitaaba kan maxxansee kitaaba kaan allafe irra gartee nama kitaaba allafee ka jedhan. Ibn al-Jawziin rahimahullahu ta'ala aalimni biyya gartee Iraaq yookiin biyya Bagdaad sun kitaaba isaa Laqxul Manaafic jee bakkatti gartee bu'aaletti akka maqnaaxiisa yookiin wahiin butaniitti garteechi guuranitti guure bu'aalee kitaaba je'ee barreesse gartee san keessatti baaqilaa irraa ogaadha dubbatu ol baaqillaa baaridu ratbun ja inni waan qabbanaa'u tokko wahillee ni jiisa kuni haakimman gariin adda baasanii dhuga waan qabbanaa'u jiidhaa ta'uun jiidhaan isaa wahii jiisa jechuudha. Waqiila yaabisuun goggogaas jedhame akka gartee barnoota fayyaa keessatti. Kana maaliif goggogaan isaa goggogaa jiidhaan isaa fuula amma yookiin baaqilaa akkana dhalee jiidhaa isaa kan ashiita isaa kan nyaatan kuni maal jedhama wahii jiisaas bu'aa isaa arrarraa dhageeffadha. Warri duraan itti fayyadamuun beeyne akka itti fayyadamtan. Kunoo kana jalqaba duraatti inni waan qabbanaahu tokko goggogaan isaa wayillee ni goggoysa ka dhufaa jiruttuu ni gartanii waan itti godhan hunda ni goggoysa. Jiidhaan ammoo jiidha wayii nama qaamaafis fida jechuudha. وقال العلامة الإمام الذهبي في الطب النبوي أكنجا رحمه الله تعالى مس درين إسلاما علماء إسلاما قرقدون هنقم تكا برنوتا فيا خيسا هنقم تكا هركة إيراك أبانا كعلماء إسلام أبان هنقم تكا إفيه ولا التخبيه وخما هنقم تكا إمام الذهبي يقول جانا كم خبر نمسا كذك عياسا إجتون عالمة akka ajaa'ibaa seenaa keessatti barreesse ilmi adda addaa keessatti kitaaba dachii guute sun duuba akkana jaa kitaaba isaa kani waa'ee fayyaa keessa barreessetti bannabawii keessatti baaqillaa fiihi bardun wayibsun jaa firiin atar baaqilaa jedhamtu tuni wahis qabbanaas ni qabdi ammas goggogina qabdi jaa waa qabbaneessu waa goggoysuu jaa idan fuula guudha jedhan waan dhoowwu tokko miti waan wahiis qabbaneessu ka wahiis goggoysu yoo goggogaafaa taate daranuu hojiidhaa taate ammoo jiidhallee ni fidaa. Kanarraa xabi'aan isaa uumamaan kana amma bu'uma isatti adeemu baaqilaan tokkuma tokkoon hin dafee kanumatti waan nyaadhamu waan bareedaa waan ta'eef dafee gartee gaa irra bahee kutaa. Inni tokkoffaadha alfool innahu mughadhin ويحفظ الجسم لكن في حالة أكله بكثرة يضر بالعقل والذهن. أترباك الآن جلك بدرات وانك آما خناف بؤا قداك أبو مغذي أقول جل إهانك آما خطو فيتامين أدى أدى أكا غارت تغرتيغا وانك آما نما خناف بؤا قبو ويحفظ الجسم وانك آما نما تكتيس جيتشا خنافو اتببي maaluma akka heddummeesse biyya faranjii tan amma Kanaadaa kana hojii deemte bakka warraa gartee kuduraa yookiin kuduraa muduraa akka Oromoon jettu irraa bitatan kana ashiin isaa kun akkuma atarri kun jirutti hangam takka jira kana bitattaa jirta la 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 dhageeffadhu akka daawwitiitti dhukkuba keessa laalladhu if wallaali laal waan qaama namaa jalqaba duraatti duuba waan qaama namaa tiisu tokko ammoo heddummeessanii yoo ka nyaatan taate fuul fuul yookiin atar baaqilaa fuul mudammas maal gaafatta gaa isumaatu dachii rabbii tana guute duuba kanaafuu maaliif ganama rabbii fuul ganama rabbii fuul ganama rabbii fuul wanni biraatu keessa hin jiraatin isuma nyaatu galgalatti idaanaan nuta biraati kana dhufaaf jira kanaaf yoo heddummeessanii nyaatan waan aqli namaa dararu yoo hedduu qoma namaa waan dhibu tokko maali kana jechuun doomaa si godha fuuluma qofa godhaan waliin kaate. Nyaata kaan nama nyaadhu. Ammoo jalqaba dura wanni beekuu qabdu bishaanuu si obaasa qaama kee kanaaf. Warri beekumsa qabu biyya teenya Oromiyaa keessatti maal jedhan ogguudhaan dheebuu hedduu bishaan dhuguu yaani lubbuun na fudhachuu dhabde ashuqiidhaan nyaadha jedha. Ogeessa Oromoodhaati beekadhu. Akkasitti kana naa tolchaa jeetti nusee nyaadha bishaan na obaasa jedha. Laal tanaafuu wayaxfadhu aljisma innahu mughadhin jalqaba duraatti waan qaama namaa kanaaf bu'aa guddaa qabu. Kunoo kana inni lamadaa waan qaama namaa dura qaama namaatii bu'aa qabu jenne lakkoofsa lamadaatti alfuulu al-akhdaru inni immaa jiidhaan tarbaaqilaan jiidhaan ghaniyyum bilburuutiinaat jedhan waan qaama namaa kanaa bu'aa qabu wahiya maa tuzawwidu aljisma waan qaama namaa kanaaf hedduu sinqii godhu maal waan qaama tiisu jedhanii التي هي الغذاء الصحي المتوازن qaama namaa kana gartee waan fayyaa qabu tokko waan fituufi jechuudha. Hayawaan adda addaa keessa gartee wanni qaama namaa kanaa bu'aa qabu hedduudha jira. Akkasuma mayra keessaas yookiin firiilee adda addaa keessaa jira. Waan qaama namaa kanaaf waan bu'aa qabdu hedduu qabu jedhan. Ka duraatiin gaa waluma jala haaluma seenu waa hedduu qaba jechuudha waan qaama namaa si bu'aa qabu. Tanaafuu maal jedhan eega waan qaama namaa kana akkana bu'aa qabu taate lakkoofsa lamadaa kanarratti yusaacidu alaa khafdi nisbati sukkari fi dami dhukkuba gartee albawlu sukkarii jedhanii namni kanuma fincaaniifis fiigaa oolu ka dhiiga keessa jiru haa taatu rakkina gartee gaa dhukkuba sukkaraa ka jedhamu san waan namarra la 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 atarbaaqilaa jiidhaa bitiituma usii baawa firuma saasanii wajjin feeturraa baasi feetu akkasuma waliin affeeli bishaan saasan hundaas dhugi firii saasan akkasiin nyaadhu atarbaaqilaa jiidhaa la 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 maaliif baasii qaba ati sukkara akkanatti himatu dhukkuba sukkaraa daaraana godhe haju sukkariidha yoo ta'e namaas dhaweetuma lafa buusa hajuu qa aaraaf nama hin danda'ani qabanii namarraa kan dandeenye fa qadiraa ka dhalaati sanumaa ba kanaaf dhukkuba sukkaraa ka ja'an saniif dawaa dhukkuba sukkaraati goggogaan sanuma jiidhaan keessumaahu jiidhaan alfuulu al-akhdar jiidhaan isaa affeelladhu usiituma nyaadhu kunoo dawaa sukkaraati inni lamadaa. Inni sadaffaadha alfuulu al-akhdaru yufiidu aydan fi waqfi an-nadhiifi an-naziifi idha qushira وشق نصفين ووضع على مكان النزيف فول جيدان كن أترباقلان جيدان كن akkuma jirutti firii isaa ta keessaa haa taatu oguutaan qololuma isaa kan akkanatti iddaan godhanii iddaan baqaysanii bakka lamatti yoo adda baasan dhiigarra yoo keessa dhiiga gubbaa tana waa nama muramee jiru kanatti itti qabnaan jiidhaa isaa dhiiga dhaaba. La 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 la. Odoonuma asii fuulii fi kana daladduu qarummaan fuulii fi maalii fi kun hundinuu yoo wanni adda addaa si dirtee takka wanni adda si jiidhaa isaa kana fuudhiituma baqaysiitii irra kaayi. Qololli isaatis akkasumatti adda baqaysite takkaahuu innummaan keessaa jiidhaan sun yoo irra keesse dhiiga akkasumatti qad godheedha. Kunoo dawaa dhiigaati qaama namaarra kayaa'u kana gubbaa tana waan godhame adda baqaysaniituma irra kaayanii waan dhiiga dhaabu jiidhaan isaa kana. Inni afuraffaadha alfuulu umuuman waliigalaan goggogaa haa ta'u jiidhaa haa ta'u tarbaaqilaan yanfa'u lissadri qoma namaa kanaaf dawaadhaa barfuul. أتى الباقلان ويخفف من حدة السعال بأكله بدون كشر أماس فول ونن بو أقبو قوم تناف ركنا قوم خناف بو أقبا قفا قرتين مكنتي هيك النابي ما أما خراب وتمديب وخنا لا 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 هدو دواء في خناف ni nyaatani kamitti biduuni qishrin jedhan goggogaa isaa kana horora maa jedhanii ka qololli irraa baafame gartee makshuur jedhanii jira ka qololli irraa baafame kana gootee akkasitti daakamaadhaa jira teekuu daakattee feetuu gartee jira kana akka shuumatti ka qololli irraa baafame kana qololaan malatti yoo akkasi nyaatte dawaa qufaadhaatii dawaa rakkina qomaati kunoo akka kana jechuudha. Kuni isa afuraffaadhaati. Inni shanaffaadha alfuulu idaa xubika bikashrihi reefu qololaan mala jenne lakkoo isa afuraffaatti. Ammoo tarbaaqilaan qolola isaatii wajjin yooni affeelam qololli kunu gurguddaa irraa baasan kanaafi ka keeysaa sun goggogaan isaa oguu kanatti dhawan irraa bahu jiraami. Amma qololuma isaa kanuma keeysaa firii isaa goggoyduma tana jiidhaas gaa warri atarbaaqilaan beeyne gaa waan jiru silaayis namni fuul hin beeyne hin jiruuti. Jiidhaas mee ijumaanuu laaltanii hawwiinaa isinii kaatu Abdallaa agarsiisi. Jiidhaa isaa kanaas goggogaa silaayis hunqaas yookiin hawwii godhatanii nyaataa jirtanii warri qabdanii warri gaa kun maal ja'amu miti. Gariin namaa fuul nyaannaa'uu jaabara. Kunoo kanaaf kunoo lala jiidhaa isaa kana gartanii o way qananii rabbii qananii rabbii. Laal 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 kala jiidhaan isaa. Ashiita kana gukkasitti laal affeeltee nyaatte bitadhu itti bobbahi dhageeffadhu bu'aa inni sii qabu. Duuba jiidhaan isaatis kana akkuma jiru kanatti jiidhaa haa ta'u goggogaa haa ta'u qolola isaa kanaan wajjin goggogaas karraa gartee gaa qolola amma inni kunuu qolola qaba goggogaanis akkasuma qaba qololuma isaa kanaan wajjin jiidhaa haa ta'u goggogaa haa ta'u yoo kanii affeelan taate maalii wajji maal khal khal itti da'anii khalta gartee salaxaarra buufatan san isa khal jedhamu san saniis irra buufteetuma khalii fi tarbaaqilaa goggogaas fidii garsiisi. Akkuma jiru kanatti yoo affeelte maal irra goote bishaanis itti goote kunoo goggogaan isaa kana atarbaaqilaa goggogaa kana akkasitti qololuma isaa kanaan wajjin ustawoo haatee kan irraa qolola kana irraa hin baafne kalii wajjin bishaanis itti gooteetuma yoo affeelte maaliif dawaadha dhiiroo yanfa'u fi ilaaji al-ishaal al-muzmini. Allahu akbar. Dawaan tokkichaan kun bichiitii waan ajaa'ibaati. Mee maal jechuu fuuluma kana kanuma fuulii bishaan naqi khalees itti ida'iitum khalees irra buusi hanguma tokko irra buusi waliin danfisi bishaanii fi khal fuul maal obaafta duuba nama gartee garaa yaasuun irraa dhaabbachuu dide kamarrimaanii haa ta'u ka garaachaa haa ta'u gaaf garii yaasinsii rakkinni gartee gaaf kamarrimaanii dhaabbata gaaf garii quchuma kanaaf yoo kanatti obaasan nama garaa yaasinsi hoggayyuu garumaa yaasa jedhan waan ta'e hin beekne garaan isaa hoggayyuu numa yaasa jedhan yaasee fi ce'uu ka jedhanii jiraame meeqaatam garaan otoo yaasu otoo yaasu qallatee. Kana nama dawaan dhukkubni akkasii irraa dhaabbachuu dide fuuluma kanaa bishaaniin danfisaa qololuma kanaa wajjin kalees irra buusaadha kanuma obaasa khalaas. Kanamatti turee dhaabbachuu dideef dawaadha jechuudha. Kunoo akka kana fuul akka kanatti gartee gaa dawaa ajaa'ibaati. Muzmin jechuu lafaa sitti hin fakkaatin kan dhaabamuu dide jechuudha bara. Kana kanaafuu lakkoo isaa shanaffaa irratti fuul kanaaf dawaadha beekuu qabna jechuu kana. Lakkoo isa jahaffaa irratti ظهور الفول daraaraan ba'atar baaqilaadha. Kunoo dhageeffadha. Daraaraa isaa oguu inni akkasitti oggaa inni akkasitti daraaru daraaraa adii kanaa jira yani daalacha waan wal keessa adda addaa kanaa jiru jira gosa adda addaa qaba daraaraan isaatu irraa guuradha isin warri gartee isaa oomishtan. Daraaraas jabeessa ammaan booda. Eega barnoota kana namni rabbiin laaffisee fi harkate kunoo laala. Laal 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 laal. Daraaraa isaa akka lafa bu'u kana guurii guurii guurii. Itti fayyadamnaa akkuma jirtanitti itti fayyadattanii jabeeffadha. Maaliif dawaadha? Achuma kaayee meeqa wallaana. Zuhurul fuuli daraaraan atar baaqilaadhaa lakkoofsa jahaffaa irratti tudirrul bawla sharban wanni isin dawaatiif maali oguu jaan baara balu fincaan itti didee nama fincaan itti didanii oguu jaan ati duraanuu jabeeffattee qabdaa miti goggoyfattee useetuma akka shaayitti danfiftee fi usee Qabi jettaanii fincaan irraa dhangalaasa jechuudha. Kunoo dawaa fincaan nama dideeti daraaraan fuul daraaraan atarbaaqilaa kunoo kana. Inni torbaffaadha zuhuurul fuuli ammas daraarummaan atarbaaqilaa kana ka daraaree ifiin akkasitti irraa bu'u suni maaliif dawaadha yoo jennu tunashitul hadma ammas waan akkaan qochumaa kana yookiin meeshaa garaa ka gartee waan namarraa dalagu kana mirqaansu akka nyaanni sirraa dalagamu godha jechuudha. Ati fuuluma qofaa yookiin firuma san qofa nyaatu beeytaame daraaraa isaatis jabeessi wilii. Laal kunoo waan qaama namaa yookiin nyaata namarraa dalagsiisu kuma shaayii dhaabbattee dhuyda. Kana kunoo fuul akka kanatti gartee egaa bu'aa adda addaa takkanaa tana qabaa. Inni torbaffaan inni saddeetaffaadha atarbaaqilaan maaliif dawaadha yoo jenne baaqilaan maaliif dawa yoo jenne saddeetaffaa irratti الباقلا ينفع من السهر أي يجلب النوم أكلا maaliif dawaadha yoo jenne atarbaaqilaa waan hirriiba namaa fidu warra hirriiba dhabe asumaa shuumoo isaatti calitti godhaa fi shuumoon beekaa jee magaalattiin guddadhe biyya dhageetii waa baradhu duuba kanaaf ashuqiisaa ashuqiin beekaa jee bilcheessanii akkasitti ka gurguran san gartee biyya teenya fa'aa keessatti olii gadi akkasitti namni gurguru san gartee usaniituma bishaan isaa kan akkasi affeelanii isaas nyaachisanii bishaan isaa hunda haa dhuguu jala haa nyaatu warra hirriiba dhabe atarbaaqilaa bitadhu ati hirriibaan hin qabne hirriibuu kanaa tokko tokko na goggodhee jiru laal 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 si gala maal ta'uu qabda atarbaaqilaa egaa hirriibni si qabuu dhabe atarbaaqilaa nyaadhu akka kana jechuudha hirriiba gayaa rafta nama warra hirriiba dhabeef jennaa beekadhu kanaaf warri hindii faan wataaddarri isaanii hedduu fuul nyaachisanii odoonuma inni asii guutuu bira kutee namni waa fuudha jedhan dhageessanii warri isarra dubbatan kanaaf warri hirriiba dhabeef jechuu jirra beek qaama namaatii bu'aa qabaachuu wajjin rakkina isaati qaba rakkina bilisii dubbachuu teenya wannummaan takka tan namni nyaatu waartinuma himaniimi dhufaaf teessii dura bu'aa isaa dhageeffadhu nyaatu silaa isitti jirta agarree dawaadhaaf itti dalagalu inni saglaffaadha albaaqillaa yanfa'u min as-su'aali idhaa tuxina wa tubikha wa ukila min maa'ihi wa ukila وماؤه ينقي الصدر والرئة أترباقلا وني دواتي فكرم دكوبة هدوبة كتكدوبة أخمن وني دواتي مالو جن قفاف دوالا ريفوز دبرسيني كوني يقو داخميس داخني إذا طبخ يعني إذا طحن وطبخ جن يو داخما ساخن غاتي أفلت وأكل نعلمه أقسمه yoo bishaan isaa jalaa baaftee kan dhugdu taates wamaa'uhu yunaqqi sadra warri'ata bishaan atarbaaqilaadha affeeli kanumatti yoo daakuu baattees affeeliituma akkasi bishaan isaa dhugi jiidhaa haa ta'u goggogaa haa ta'u maaliif dawaadha yoo jedhan wamaa'uhu yunaqqi sadra warri'ata bishaan isaa isa kan dhugan suni bishaan jalaa dhugu jennu kana laal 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 qooma namaa kana qulqulleessa sombaa fi dawaadha jechuudha. وخشونة الصدر والحنجرة جان وان قومتنا الرانا مو بقودي دي بلغما في خن خن مرة بقودي دي في أما ركنا خوكي لا يوخي لاقا خناف دوالا بشان مساخنة تنفسي توسي لاقا سير قدوس أو ترباقلا نجرامتي إيه دنفساناف جيني وسي قابي جين إيه سيقلو سيقلو غافان كورمو بريدا خنا دوبا warra afaan Oromoon beekne ka jarri keenya sun jedhanii turgumii godhaaf ka gaafa duraa san gartee wanti dide san duuba warra Warra afaan fi balleessee jiraame meeqaata? Kalafarraa haquu barbaadisanii wajjin fi katti bobba'ee jira bar. Afaanuma fi kala bareedoo kan. Dubbachuu didee biyya namaa hunda dhaqee bise. Laal ilmaan isaa wallaalchise ifiifis wallaale. Laal laal laal. Sheek Bakrii Sabaroo Rabbi rahmataa godhuufi. Afaan Oromoo kunoo dhabamuudha yaada. Osoo qotiyoo ta'ee mogoleedha hamaa. Ifumallee hin dhabamsiisan afaan fi ilmi namaa afaan meeqaa san barachuu qabna malee. Hin dogoggorinaa namni gartee afaan ifiillee gartee gaa barachuu dhiisee kanuma ilmaan fiillee barsiisuu dhiisee waan biraa keessa jiru. Kana afaan kaan minhaanaa jedhan asiin dubbataa. Kasaa kana maal jette hin beeku afaan Oromoo amma amma barachuu eegalanii si'a. Amma dura bakka sanuu geenye bakka dim jedhanii isaan baratan buliidha. Finfinnee keessattis laal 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 biyya teenya san gartee magaalaa guddittii Oromoo san keessattis ifiijii na dhugii jedhan boodumachi teessee yoo bakka biraa deemtee laallaa afaanuma keenya kana keenya keenya ka jechaa jirru kana garte ifiijii ichi keessan ta'ee dalagadha jettuus warreen baradha jettuus amma uduruuni turgumii barbaadata namni meeqaatam maa meeqa ogguu janiin dhayxee fiidee nama afaan Oromoo dubbatu fiddee afaan irraa bitu jette damoosa baasuu qabanii warra turgumu kun. Kaniif gartee afaan keessan ifirraa hin irraanfatina. Namni afaan ifii hin irraanfatu. Dhaggeeffadha. Ilmaan keessanis hin irraanfachiisina. Akka kana. Tanaas keessuma walitti himna bar keessuma namni gabroome gaawan biraati. Kumaan amma dura jechaa jiru ka biyya Arabaa dhaqees yoo dhufee Oromoon tokkotti dubbate kafiila isaa biratti. Marii gujan maal jettame bishkult. Bargawa mirkaniiti wanni hin jirtu. Abaluu dhaqnee dubbifnee jenna. Baratuma kiyya fa'aa kan hin beeku bara. Nu dubbisuu didee jenna afaan Arabaa malee dhiise gantee waan biraan naan ja'a jee. Damoosaan irraa jira jechuudha. Dubbadhu akka gaariitti nagaa ta'uu jirtaami. Silaas warri gartee Yesuudii keessatti si qaaman qabne isaan bilisummaa qaban jedhanii waan fedhan ni dubbatanii. Akkasitti warri immoo kana jee kanatti qabatee taa'u kun qabameetti malees warra rakkina jiru. Laa afaan keessan jabaadha ofirraan dhiisina. Duuba kanaafuu maaliif afaan kana hin beekne ifumaaf itti taphate. Akka kana Oromoo ta'ee faamu. Kanaafuu inni gartee gaa kurnaffa inni saylaffaadha tarbaaqilaa wanni dawaatiif maalii yoo jenne nyaata nyaatan san malee ganama gartee daabboo nyaatan san malee maaliif dawaala yoo jenne waan somba ja'amuuf bishaan isaa hundi yoo dhugan danfiftee bishaan masaa kana yoo dhugde dawaa sombaatii bar laafummaan ati beektu kun dawaa wallaa gaalaatii bar la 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 أكمل الجوزي هم فانا كان جولك فاقي ستس وخشونة الصدر والحنجرة ذهب فاني سكن من جولة ما ينقر قطون وري برنوتا خنا خيسا كقداق بنسون ونو أسيقلو إن قرنا فادا أترباقلا مالك دوالا يوجد ركوب خلو لها قباراتي خميف دوالا إن قرنا فادا الباقلا يزيل البهكة ويجل البهكة من الوجه وغيره تلاء ونني دواتف داخنيتما وان فولا نما قراتونسو وان فولا غرتيغا ورا egaa fuuluma tolfanna jee namni meeqaatamii tattaa'ame namni kaa'e duuba gartee egaa waan bottolloomina san yookiin gurraattomina san namarraa oofu adaatii homaa adaatii kajaamsaan akka beetii jettutti hin badde duuba kanaafuu kana namarraa oofaa ni dibanii saafii nama godhatu inni kudha tokkoffaadha الفول من الأدوية المانعة لنبات الشعر ammas inni kuni waan rifeensa mayruu dhorku tokko gar tokko meekamitti bakkatti mayruu gartee namni bakka adda addaa bakka kana fuula waan adda addaa irratti gartee gaa rifeensi kaka isaan bahu waan bakka adda addaa tarraa deemsisuu fedhan tashariyaan hin dhorkine laa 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 akkana fuula faa irratti gartee nama gartee simiijiin faan itti baatee akka heenaatti gurraattumti ta'e rifeensummaan keessaan irraa hadaa ol asee tanarraa fuula kana balleessite waan biraa gootu jira. Harkitan harkitanii huyi akka kana bakka rifeensa irraa deemsisuu fedhan takkaahuu gartee egaa akka rifeensi Hin mayrine godhuu fedhan akkuma jennu kana bakka shari'aan hin dhorkine keekadha. Kanaaf waan rifeensa mayruu dhorkuu cal. Kana takka da'iif odoo godhu odoo godhu akka rifeensitti mayrine ka godhu jechuurraa dhorku. Kanaaf Azraq كتاب تسيل المنافي خيسته قالت بقول وإذا دمد به على هامة السبي متى جل لا يودي بأن ترباك لا خنا داخليت مداخمة ساجيسني منع نبات الشعر فيها يؤزز دي بكا قرتي أسيتا ودي بأن أكر فين ست ميرين قولا مالف خنا جان تنجي تولي جدي بني بجتا يوتي قولا ندورك جتشونا مقرسيسا كنا. وقال الإمام الذهبي رحمه الله تعالى في الطب النبوي عالم الإسلام درين إسلام الإمام الذهبي يقول الله أكبر رب رحمته وبركاته ككتاب مكتبان أمة إسلام كتاب ساتين قوتهم تسوني فني أدى الدار أكم جاء دوبا وقال دبته كتاب فيا خيسة كتب خيستي إيه وإذا ضمد به عانة سبي منع نبات الشعر في هذا جولتي تكون مخانيو بكا غرتي ريفنسي تميرو خنا ديبان بكا جلا بكا ريفنسي نما ميروسن جولة ودو ريفنسي تميرو يوتي ديبان كما إني جو خنا ريفنسي كتي ميري نقولا ها جولتي تكي شو غرتي يو بكا غرتي ريفنسي تميرو شعر العانا جانسن وانا ربنا موني بيخا بكا ريفنسي ججبان نما تميروسن كان نمني وقويسة سنباسة قدتي جيتشو بينون سنكا توكو guddattee ijoollee wanni itti beeknu shari'aa keessatti tokko sani bishaan gartee dhala namummaa buusuudha. Akka kana dhalaa taatus gartee yaani lagoon itti dhufuu rifeensa baasuu bara 15 ga'u jennee kan dubbannu san kanarraa rifeensa jalaasa yoo dibanni dhorkaa jedhama Imaam Dhahabiin faanetti banna babii keessatti. Kanaafuu waan rifeensa magarsuu dhorkurraa jechuudha. Kunoo kana inni biraa bakka dhimmisitti nama geessitetti baanna malee sani jechuun waan shari'aan hin dhorkine. Inni 12ffaadha. Baaqilaan maaliif dawaadha yoo jennu yoo walitti dhaabanii heddummeessanii ganamuu ganamuu gara agabuurra nyaatan garamuu agabuurra ganamuu lafaa kaateetuma fuuluma lafaa kaateetuma tarbaaqilaa lafaa kaateetuma fuulee tarbaaqilaa ogguun siin jagaamu tokko beek. Sii galee kanaaf ganamuu ganamuu gara agabuurratti yeroo dheertuu namni yoo nyaate maal ta'a? Kuni waan ilmoo qabachuu dhorkurraa. La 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 atarbaaqilaa akkasi ganama rabbi itti fatartee ilmoo tun dhufin injiinii jaan gara haqman akkana jaan maaliif waan ilmoo dhorkurraa. Tanaafuu akkana ja'a Azraq faan تبسات المنافي سن كيس التقارد ومتى أكلت المرأة الباقلة 40 يوما ويا أفرتم على الريق جنم قراء قبورة لفاخاتهم يسي فطرت اسمه فطرت اسمه فطرت لا لا أه؟ لم تهبل أبدا جاء فولدرا ما هم لست جنا خمم وقم مرة عند بتو جيران مربين كني فكزما أه؟ المربين ومتجينا من الأرض دون جلو أما قرأ قم مرأتين وان الموقع بتشور أركض راي خيسما ينون ولد أبي قرأ قبورة كدوات يجو قناتو تهي يجو ولو وان ilmoo hanga guyyaa 40 waqichi ol faayidummeessan isum garaa gabuura dawaa godhate yoo nyaate namni akka dawaatti immoo waan ilmoo dhorku takka irraa jechuudha. Kana gaa warri gartee gaatti hajamu ka amaliyyaa godhan faa ka gartee kan dhallee ani haakimman gartee murteessanii jedhan san faa ilmoo irraa dhorkuun haadha tiisuudhaaf beekamaadha shari'aa keessatti nama ogumee ka gartee gaa garaasii baqaysanii akka ilmoon dhallee faa godhan. Kana haakimman gartee gaa akka shari'aadhattis la jedhanii lubbuu si eeguudhaaf ilmoon akkatti hin qabanne faa jedhanii hayyamni jiru sun gama shari'aatiis gahaadha beekamaadha. Kanaafuu sanfaaf warri keessatti dalagachuu ni danda'a jechuudha. Kana kun ammoo ilmaan hormaata heddummeessa. تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم جاء نبينا عليه الصلاة والسلام جيس سيا خيستي لا كان سنجالة تفور الآن كان سنجالة تهدو سنجالة مالك ودود جتشو خناتو فعول جاني مداله الدمين خير نظر أكنت سنجالة ها الولود جتشو تكن سني هورتو الآتي يعني تالي يعني ولدت تسني هورت اللي تقبلنا سلمه مالف سر كم بيخنو جوجان لما إن إسلام بكادي سخنت كخطابي فاجر ولما ينكر قطون تقول ما متي ونتي بيخنين ورساني لا لنجتشو لا أنتم قرتيجا ورساني نما إلمان الدهور وتوغران Kanuma san laalteetu. Akka saniin beekta jechuudha. Kanaafuu dhalaa isin jaalattu takka ilmoo hedduu isinii dhaltu heddummaatee heddummeessitee isinii dhaltu fuudhaadhaa janabiin alayhi salaatu wassalaami. Maaliif guyyaa qiyaamaa gartee heddummina keessaniin saniin gartee gaa dhaadadhaa takka isin heddummina keessaniin ija guyyaa qiyaamaadha. Maaliif kanaaf kuni gaa warri يعني علماء الإسلام واحد درات بتني جرني وأنا ميل من ما تهاجم كشريعة وانت كتام بسني سنجرتو كوني خنا إيه خنا فوقرتي وهاجانت نما جيستي وان علمو دور كراي أكا علمو قرتين قبل دور كراي جيتشو كان إيه وقد قدره جاء ابن الجوزي الرافور كتابه لقط المنافع الرا وقال فور ابن الجوزي وان كان مال من الأدوية من الأغذية المانئة للحبل دواء المو غرتي أوركو راهي ابن الجوزي نسك سمت كتابه صالقت كيس دبته أكخنا جتشو وإذا طعم منه الدجاج كان لكو غرتي قالت يو خرانيا سنتاتي دجاج جتشو لكو دلتو رابي ديك جتشو كرمالا كرما في دلتو دان بيتامي خناف وإذا طعم منه الدجاج وقول غرتي خنا لكو كستي دلتو رانيا سن قطع عنها البيض كل الرام راول كل لكون اللي قرا الدميسن يونياتشن خنا جنا خمن كما فياتي فولك خن وكشر يفعل ذلك مجرب صحيح قولوا لي ساتيس خبر خنيو قولوا لا سفي نفرين الدباتي قولوا لي سكسمت دواء قرته ما وان دبر خن خيسته دو فيد جيتو دواء قرته وان خن خيست قرته مي دواء جبار جيتو كوني خنا. وقال العلامة الإمام الذهبي رحمه الله تعالى في الطب النبوي أمس يريد الإسلام إمام الذهبي كتابه في كيس بريس كيس الطب النبوي كيس كذا وإذا أكله الدجاج قطع بيضهن لكوينا تشسن كسمت دميسانية سما فول ما خانة درج نيته دايته وجت لكون كلين دلتو لكون كلين دل ومال لكم عكا من جين خرمالا جفتين جين مالف سيوان برات خنو جرخا egaa lukkuun hin dhaltu teenyatuni maali killeedhaan irraa horsiisa jee lukkuun horsiisa jee fuuluma dura guuree dura guuree lukkuu horsiisuu deema. Fuuliin lukkuun waa takka maal godha duuba lukkuun horsiisa jee laala duuba haala kana inni kudha sadaffaadha. الفول الأخضر يفيد في علاج الأنيميا. مالف دوالا يوجان جيد آنكم كيسمه وكستي أفلتي أترى جيد آخنا نياتي أترى باقي لا جيد آخنا نياتي ركوبة قرتي فقر الدم يعني نما ديغن قبو ديغن قبو جان أكا غارتو سي أفلي وسيلو بيتي ديغن قبضو أنيميا سجرا وخي ديغن كان سنجان فولو مخنا لا جيد آخنا أفلي كسمت أسي شان ساتي دوغي فري ساتي سوسي نيات خناف دواء لنا ما ديغن قبني في والتخلص من الإرهاق والتعب. نما ما صرفنا كست جيل أخنا نانا لكم جنة ريبا ما في جنة متي فول درمانو خونو سانوما هدو فيدا جيتشو مالف هريبا أبني كنا كوچاچا مني نمو ما هريبني فيه خج إنسان قرته هريبا نفين جورم نمي قاتم هريبا أبي كتقولال هدو دواء أبيهم دواء دواء لأخنا متي أفوفي أسيلو كيجو نيادوسي تانا إن خلاف رفلا الفول الأخضر فول ماس جيدان كوني دواتي تكاه ترباغلان جيدان يعالج ارتفاع ضغط الدم ورد إنسان قرتي الكعاولو الإنسان قرتي الكعاولو شدو فيتا جيدان خنو ستي نيادو كوني زكسوم الدوالا جيدان فان كيسماه بارد الرطب كج إنسان هدو جيدان آمنا ماتي فايدة فيدا gogogaa daranii tanaaf bu'aa yani kana qaba jechuu dhiiga faa warri dhiiga gartee rakkina dhiigaa qabu dhiiga dabalama dhiiga ol ka'u ol qabu isa jiidhaa kana fattaa nyaatanii magaalaa babbaa. Kana inni kudha shanaffaadha. الفول يفيد في طاقة الجسم وينفع لأمراض العظام. فول وندوات فكم دران جنة وان قامنا ما إنه مغذ ويحفظ الجسم جنة يا خمان جبت قامنا ما خنا حدو فيتامين أدى أدى يخبو أدى أدى في دافي جنة ركوبة لفيفة أفيس دوالا هشاشة العظام جنين ما قرتي ركنوا ما لفي تناغم تكون ركوبة كان كان Ji'u rakkina lafeedhaatiif ijoollee xixiqqoo fa'aa hedduu keessa heddummaa ta'a. Kanaaf fuul jiidhaa fa'aa hedduu oguu nyaachisan hedduu dawaadhaafi jechuudha. Inni 16ffaadhaa finnee alfuulu yanfa'u limaradi sukkar nama dhukkubni sukkaraatti jiruuf akkuma jenne sanii hedduudha fayyada jechuudha. Mangaa wal keessa waa garii dubbatanii. Kanaaf hedduu faayidaa gartee egaa warra dhiiga ol ka'e warra dhukkuba sukkaraa qabu amma akka ammaa ilmi armaatiin ilaalanii tokkoffaa lammaffaa jedhan hunda cufuma isaatiif dawaadha jechuudha. Kana bira kunneen baaqilaan maaliif dawaadha yoo jedhan ammas الباقلا فول دقيقه مع الورد والكندر وبياض البيض ينفع من نتوء الحدقة خاصة. كيف أثر باقلا تاكا وردي درارة وردي برنوتا مدرو خيسة دبرسنة كيسة كجلوسا ورد الورود يعني اللي قرتيغا وردي جام تسن أرغوي تسن خبشام وردي مع وردي رباسا سن إسيسن أولي قد شفتي أسنو بلا جرتي بكي قرقربتي أثر باقلا داخنيتي وردي سنيس داخني درارة سن أما اللبان ذكر لبانة تجانسان قرتي خناس داخني أماس وبياض البيض تقليلة خليلة أدي خلة جتون تقليلة سن ديمتو خيساتي متي جران قخنا يو ولتي داني مالي فيدو جوجا من نتوء الحدقة خاصة إجا قراتي تنا لا لا إفينا قباتو نما ميقاتمي مكرمي جرابر نما إجتي قراتين كيسا على التولي بتي نتوء لين جاني لا دوجة دوبا سن راسم قاتي جمتان قراتو مانتم كيسا چتي على ديبتي بلوني سكنما نمدو أتشري بته نتو لينا وجودن قراتين كيسا خوتشري بته اتدواني خانم على خان الردي بني لماذا من خارج الآن أقل ما قولني توما إجافادون فتني كستي دبني يروف وانا خنا كانت تقولن ونقولي كم خولاتي سوني قرتي قاوانا مري باتي ميتي شفتي سيداتي اتما دبني كستي قراتي تناف دوالا فولاني سيقو فندي بني كرمت على الركنة ما قرتي أكمت قوتي تياغو كنو إجانمات على الديبتي اتقودني دوالا ومن نتو إليني جملة أمو إجا قوتو تيو إجيتي قدونا تيو تالتيس أسيو بكوبا إجاتك قرتي هدمنا يقو قرتي قابرنو في يقو برسيمنوس أما خطابة فيالا مختصرة تذكرة إمام السويدي لا هنا نمني تائي برتو جير أولي قدر را والربيخو كيس جيرو جيرا خنا را كاس الدبر سنو خنا مليسن تائي نمني قرأو جيروسن هنقم تكي جخيسا بهو تدب إيرنا قرتي قرأ كوبي جاخ قص أدى أدى خنا خنا فنتو لين يقو جنقاف قري جم قدو تنا تشبك أي كرت تا إجمتنا كيسا على إيبتي تاجن دوا خنا تقولي وافو يستين فكاتين كلا والله لا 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 ها آخر ما خونو يوخي مرة أوروبا ديمي يوخي بيا فرنجي مرة أوفي خجان سنگرته أتشو متاعي والله كنا خنو خنا إنه خلا سديتي فعلا مالف دوال أوجوجان وإذا خلط الباقلا ترى باقلا نقال ما خمي بدقيق الحلبة ficaa hulbata daakanii dheedhuma isaa kana hulbata daakamaa dheedhii kana kanuma dhugan kanaa fi isa walitti yoo godhanii wacasalin yoo daymaa fi waa sadi atarbaaqilaa taak hulbata daakamaa isaa agartee kana kaawamin kana dayma jaraanga kana yoo wali godhan حلل الدمامل ولا وانجا متكاسم فور كجان إنسان والأورام العارضة في أصول الأذنين والنخوني جرس دين كنو ترباقلا تاكا فيتي أنقلنا ما فتا ترباقلا داخما سا ديدي أماس فيتا خلبتا إسان شفتنو لدو مخانا دايما جران خنا يو ولي قولني ولي دايما جيسن جرى لمان كان دايما جيسن يو خاني دولا ديبان لما ميقاتمي مي خركتي دولان غرتي چنكي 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 وان برا خيسه جير ها لال خلاص كان ديمنان هنگتكت يو خن غدتين تاتي سرا جيسا وسن توبات سراهي خجچو سراهي ملاسا جچو كنو دولا الافضل ايتبراتي سماس خيسماه في اصول الاذنين ايتغرتي ورم خلف الأذن جني ملالا نما ميقاتم طنچتي ورا بيخو جرا غره خنا دوبا تكاهو هندي غرا جلت خدوف جرا لا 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 أرما جلت غره جلت إيتا غره دوبا جني أفهم براتين ورم خلف الأذنين تكافي أصول الأذنين جان تكا غره مخنا جلا غما جلا خنا كانت تيتبات مالف دوالا خلاص الرجل خيسما هو خشد فسن ويزيل ما تحت العين من كمودة غرتمنا إجتنا جلنا نمدوف ماس نما أرما جلت إجمتنا جلت غرتمنا كقولات تخطلو فجرة أسجل غرتمنا خلاص نمر خشي سجتشو نوغلي مو نوغلي أكوبا كنا ستين فكاتين كن شفتني وانا نتركتا جرو لا إن قد سيلف على الباقي لا إذا سلك وأكل فتح سدد الكبد مالف دواله وجن أتر باقلان yoo gartee saateessanii takkaawuu gartee gaa bishaan danfaatti gartee godhanii waliin xiqishoo saateessanii nyaatan akka namni keenya gartee imma xiqishoo bilcheessee akkasitti qaceelloo bilcheessuu jiru guutaan xiqishoo kana bishaan irra godhanii silqi jechuun xiqishoo jinaa ce'aa guututti bilcheessanii daaraan goone yoo xiqishoo akkanatti saateessanii nyaatan maaliif dawaadha akka biititti nyaattu kan ammaasiisi shumburaa fi isaas akkana godhanii nyaatanii bilcheessanii bosonaa baasuu malee xiqqishuma akkana jiisanii akka ilkee namaa nyaattu gogogaa saafaa. Maal bana jennaan fataha sudad alkabidi dhageeffadhu cuccufaa tiruudha rakkina tiruutiif dawaadha. ومنع من تولد الحصى في الكلى والمثانة أماس dhagaan akka kalee fi uffaa keessatti gartee hin dhalanne godha jechuudha. Kunoo dawaa cabxuuti maan jenne keessumaa akkasitti bishaan saasanis dhugdee jennaan isaas nyaattee jennaan kunoo akka kalaa inni 20 finne atarbaaqilaan maaliif dawaadha lakkoofsa 20 irratti maaliif dawaadha ogguu jedhan الباقي نافع ضمادا ogguu tumanii daakanii garteetti dhawan dawaadha لمن به ورم الأنثيين lakkoofsa 21 kana jabeessii katabi ati ogeessaatis nama meeqaa si dhufa laal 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 maaliin itti godha akkasi kitaaba garagalchitee laaltee maarreedha tuni khudaadii faa'ida eegale bu'aa kana fudhadhu maaliif dhageeffadhu ogguu kanoo ati kasi jirtus dhageeffadhu namni qilleen cidhaanii itoytee jirtu namni meeqaatam akhiman hundi kanatti fudhanii gartee gaa waa meeqarraa dhufa san gabal'inii bakka biraatti laal itti rakkatee namni meeqaatam takkaa takkaatu ita'u takkaa tana takkaa lachuutii waliin itawee tamtul jangabbuutee namni meeqaatam hizaama jedhanii waraansillee godhanii fi khayidhee deemuun jiru la laa ilaaha illallah subhaanallah nama meeqaatam faa warra gartee biyya namaa keessatti alafa jedhanii biyya yaman faatti akkasitti waa haamaa walee haamaa walee cincin meeqaatam itti dhuftee gara gabrummaa waan nama goone waa qabdi kuni nama dalagataa miti la dalagaan biyya namaatiif bituun harkaan lafa qabannee galla jila namni tokko harkaan lafa qabannee galgala duujuun duni cite biyyattii sakkata dalaguu qaba. Biyya namaarra illee gartee egaa ogummaa akkatti waa dalagataniis fudhadhaadha namu akkasitti haa gallu. Oborraa laga fuuloo aasha lukkuu gorraatee hamilee daagaan qabnu osoo rafnu gorraatee jedhaal. Darashaan Oromoodhaas. Egaa nu gariin asii guuloo. Akkana jimaa cafaqatan hin jedhanii boo ta'aniitu jimaa cafaqatan jedhanii bar. Narkattu narraan kaatu na dhabdu lafaan kaatu kan magaalaa ceecansan garte duuba kanumatti taa'ee jimaan tuqinii karaabsu biraa fagaadhu sagaallan immoo re'ee ka nyaatu baala jeshee bakree sabal. Jimaan tuqinii karaabsu biraa fagaadhu sagaallan immoo re'ee ka nyaatu baala himteedha jee baraan kijibaa himteedha jee gariin kijibaatti nyaata baraa garii waan qushaasha mataa gulaala jeshee bakree sabal. Gariin namaa wayin kanarraa hima je'eeti himteedha jee gariin kijibaatti nyaata jijimaa kanarraa waa laala akkan ol qabee warra warra himu jira waa meeqatti qaraanii ho'i miti jimaa maarriyoo maarriyee nabi Khadiir alayhi salaam waan sani waliin laaqaa isarraa fuudhe maa anzala Allahu bihaa min sultaanin himteedha jee gariin kijibaatti nyaata baraa gariin qushaasha mataa gulaalaa jee Kamataa isaatu tolfatee yookiin gartee injiin kanaatu asii gosa biraatee asirraa maarriyyo asii gaara asiin calanqoo kana duubatti waa beeka gaafa gaaf tokko goroo calanqoo gartee sanitti goroo muxiitti qaraan tokko kanumatti taa'e asiin gaara kana duubatti waa beeka jalaalme kalafee yoo wirtuu dugda isaa kana duubaa takkaan argin takkaa akkanatti gadii kana dugda kanaa takkaa bira argin beeka asiin gaara duubatti waa argaa duuba kijiba ilmi namaan dubbatu kanaaf duuba akkuma gartee ishee Bakrii Sabaloo ji'u eegale gariin namaa akkasitti rakkina akkanaa kana kajimarraan kaaneetu jira. Kanaaf atalbaaqiraa maaliif dawaadha yoo jenne inni 20 irratti nama gartee qilleen cidhaanii iitoytee jirtu. Ammaa soo wasadiyeyni jenna shamarran harmi isaanii iitawee jiru wamaa aktharahu maaluma akkatti heddummeeyse. La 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 la. Maaliif namni alatti yoo je'es gartee gaa biyya namaallee deemee laalee barnoota guddaa dharkataa akkuma rabbiin quraana keessatti himu namni gartee gaa aqli duraan hin qabne horaa biyyuma deem biyya namaarraa bahuudhaan la biyya fiirraa baatee biyya takka lama dhaquudhaan waa meeqa bartaa akkatti dalagatan akkatti namaa wajji jiraatanillee kana barnoota ijaan laalanii gartee namni deemee arku yoo dalagaa taates tanaafuu galanillee gartee namni akkatti dalagatus akkatti waan adda addaa gartee biyya fiisan namni kanuma nyaatee dhugee jiraatuu mitii bar waan takka bu'aa tokko uummata fiitii buusuu namni biyya takka waa buusuu dalagaan ilma namaa ni cittin jiru nabiin alayhi salaatu wassalaami waa torba malee jadiisa tokko keessatti si galee la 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 hadiisa keessa waa sadi malee jedha ka waa torba san keessatti hadiisa sahiha duuba bishaan baasuu sanuu laga eela baasuu eelaa filenin adda bar la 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 biyya takka fayyadi kaa muka tokko dhaabdee waqii quraana gartee akkasitti gartee gaa waqfii gootee namaaf ergitee kana kana kitaaba tokko barataa tokko waa biti kaa la masgiida san jiraachise kaa masgiiduma xixiqqaa ganda keenyaa sanuu mee haa jiraachifnu eegalee akka sanitti duuba warra kun qoree keessa salatu jiraam kan nu garsiisaa jiran ka qoree dallaa akkana marfatee asuma keessa salaatee deemu. Duuba hanga danda'utti ilmi namaa nama fayyadu qaba nyaateetuma dhugeessi bal'attee asuma qofaa namni tokko takkaa fi konkolaataa tokkoo fi hangan harkannaan maaltu nafe warra jiru jira. Takkittii takkaa fi konkolaataa jedhu. Duuba kanaaf jabaatee namni namaas fayyadu qaba kana amma maalirra jira dhukkubni gartee hatarbaaqilaan finne inni gartee 20 maaliif dawaala yoo jenne daakanii yoo nama qilleen cidhaanii iitoyte yoo diban iita san namarraa kuchiise namni harmi gartee maasiis iitawee jiru harmi aananirraa nama iitawaa aananii achitti kansar yookiin dhukkuba gartee goflaa jedhanirraa nama dhufaa saniin malee dhukkuba waram rakhwi jedhanii iita lallaaftuu jira hangam takka gartee rakkina namni meeqaatamitti qabaataa jira si galee la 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 diggoo itti jira jedhanii duuba kanaafuu kanaaf laa siyyamaa keessumaa yookiin maalayyaa إذا كان ورم الثديين من تجبن اللبن فيهما يو آنان التقوقو قنفا خيسما مال أكن دواساتي فخ آنان الراقرتي صوبا آنان الرافوت جرا قناف خنو لكو سديد من رتي ونني بواقف إيت لالو جتشور أبر لال هرمي لالو جلسني لالو جلا ilmi namaa yoo gartee bakka karaatii dhawame rakkina guddaa. Kanaaf waan kanaaf dawaala haakiman gadameessaa fi harminis walitti dhaabbata jedhan gamni gubbaa kanaa fi jallinis akkasii walitti waan dhaabbatuuf waan akkaan jabaati jechuudha. Lakkoofsa 20 kanaas waan akkaan ilmi namaa hubatee irraa barachuu qabu. Kuni toluma rabbiin gartee gaa'ee laaffisuma rabbii irraa hin waan biraatii miti tuni. Inni 21ffaa laafinne abbuma gartee dantaatti qabu jala taa'ee akkasii dhageeffatee faayidaa ifiiti jechuu beekeetiin baanaa bara. Akkatti warri barreessu barreessu jiru warri duraan dubbiin dhibdee bakkatti qaraan dhabanii ilmi silaa jaldeessa eeganii fidanii battuma. Digale yaa akka ishee jettiin tokko jiru nu karaa isii jennaani. Ana jaldeessa eegeetiin baradheetii oduu tiyya san tagaaraa san jaldeessa eegaadha akkasitti isin karaa isii. Sheeka keenya rabbi rahmataa godhuuf isaa qeerransa. Duuba hangam takka sa'aa isaa meeqaatam irraa fuunee Akka gaarii lafaatii meeqatti shuuroo nuti sitti affeellanne ilmii cufaas kanuma yeroo gabaabduu qoraanee hoyi ilmii cufaas akkasumatti itti laffaanee baranne ilmiin akkas malee hin taatu. Jabaadha ammoo waan ajaa'ibaati namni cufti hin beeku. La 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 barnoota kana moo ka beekus walumaan qabrii seenuu jira. Nama rabbi rahmata godheef malee maaliif isuma dhufanii warraa wallaanatan malee dubbatina ijoollee waan barsiisa. Duuba kanaafuu meeqaatama akkana bilbilanitti washayni keenya akkana namatti himnee ni beekaa ni beekaa akkasumatti ilmoo isaa illee hin barsiifne jaartii illee hin barsiifne jedhanii addunyaan guutuu naa barattu. Sii galee kana kanaafuu namni gartee nama fiitiis fayyadu qaba biyya fiitiifis bu'aa buusu qaba gara adda addaatiin barnoota ilmi namaa itti haajamu cufaanu. Kanaafuu akka Sheekh Ibn Uthaymin baanu rahimahullahu ta'ala ilmiin xibbiin ilmii nuti kan itti haajamnu biyya faranjii faa deemuudhaaf yoo ilmii xibbiitii faa taate jabale deemuun hin gahu. Akkana deemuun ulamaan hedduurraa dubbataa jetti biyya namaa biyya faranjii biyyatti namni ilmaan namaa kabarsiisu nama meeqaatu kabarsiisu kun akka jabaadha. Kanaaf maaliif jabeenya siidhaatiif yoo ilmii gartee xibbii faa itti haajamna jechuudha barnoota fayyaa jechuudha. Kitaaba isaa kan ilmii keessa dubbataa laala. Kanaafuu inni 21ffaadha wal akhdaru minhu fuul jiidhaan idhaa ukila ma'a zanjabiili la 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 dhageeffadhate. Atarbaaqilaa jiidhaa kana jiidhaa isaa kana malama akka heddummeessa biyya tana fa'aa keessa. Kana ni katabdan silaa isiniin beekaa. Eenyu kataba jiru warra katabuus ni beekna fa'a. Hanga kana qaceelloo gunnamu seenti. Kunoo dhageeffadhaa kaan daran kaani dhukkubsataan akkasuma warra beeku akkasuma gaseenti warra jirtu kun nagama deemu jira fi nagaa qabaami. Laal. Wal-akhdaru minhu atarbaaqilaan jiidhaan idhaa ukila ma'a zanjabiili usteetuma isa kana danfiftee maal itti goota zanjabiilis daakamaa isaa goggogaa haa taatu jiidhaa haa taatu waliin affeeluu jiidhaa fa'aa waliin yoo affeelte maal gaafattaa hoo. Tarbaaqilaa akkasuma baalaa wajjin takkaarraa baasiituma guutaan baaluma isaa baala jechuun quncee isaa tagartee sila qolola isaa karraa baasan odoon irraan baafne wajjin jiidhaa isaa kana kanuma affeeli zanjabiil jiidhaa tumiitumatti naqadhu waliin affeeli haa bishaanis dhuguuf deemtaa bara isaas ni nyaatta. Laalla maaliif dawaadha? Qawwal incaadha akkaani jabeessa maal? Meeshaa san akkaani jabeessa jechuudha. Maaliif namoonni beeku. Duuba ormi dhiiraa akka gaariitti irraa fayyadama kanaas. Kun hojiidhaa laal zanjabiilii wajjin si godhadhu. Wallaahi tokkichaan kun waan ajaa'ibaati. Nama meeqaa sameetu haqa walii guutuu dadhabee daaraa wal godhee manni meeqaa tam diigame jedhanii anuma katti dubbiin deemaa jirtu beeka. Ati ogeessan taane silaa ismaal duuba namuu gamaa gamana akkatti iyyaa jiru. Imimmaan buusee fa'a. Yaal man istataa minkum albaata falyatazawwaj. Dubbiin jabduudha. Kanaaf kunoo atarbaaqilaan akka kana bu'aa kana qabaa finne wamaa adraarul baaqilaa atarbaaqilaa rakkinni isaa hoo maali yoo jenne hoo bu'aa isaa hedduu dubbanne. Dhiisinumaa waan irraa himnu hin qabnu jaa tokko dhiisini beeknaa kanarraa hun sodaanuu ka feene nyaannaa jaan dhuga baanta. Haa ta'uuti hamma waa cufaa hundi dubbatanii rakkinni isaa maali hogguu jan maaltu gartee akka rakkina kana namatti hin finne godhaa hoo janoo duraanuu ka azraqfaan juusanii baanta silul manaa fi huwaa thaqiilun radi'uun ulfaataadha waan gartee ani qooqaami nyaata qooqaamiti jaa kanuma akka dawaa qabu kanaa kan mannuma jedhanii bara maaliif hoggayyuu fuul fuul hin jiin kaati. Wadafu darari kitti umaa naman goone nyaadhu dawaa godhadhu. Ayyuukala manzuu alqushuuri ma'a sukkari qolola irraa baasanii gartee isaa jechuun goggogaa isaa kana qolola irraa baasan safee dagamaa isaa san gartee sanii akkasitti sukkara illee itti hidhanii nyaatudha. Jaa kana sukkara namni cuftee waan agartee gaan fedhu soogiddaan nyaatuu feetus akkasuma dawaadha. Kunoo qolola irraa baasanii yoo nyaatan irra ammoo qolola wajjinis waan dawaatiif dubbannee dabarsine. Kana inni umaa naman godhuu hojii. Ibn al-Jawziin kitaaba Saalaqtul Manaafi jedhamu keessatti alimni Islaamaa sura akka jiru. Madarratu jaa fuul kana rakkinni inni qabu yuballidul hawaasa xiqqishoo gartee gaa fixe. Yuballidul hawaas hedduu gartee doomummaa namatti fidaa. Doomummaa hawaasa jechuun hawaasi waa shani jedhanii wanni wayii hin beekanii. Dadhabbii gartee keessatti waa qayyabachuu waa ijaana waa hedduu nama dadhabbii fidaa jammalee barbaada nama godhu. Dadhabbii huballitu hawaasa dooba nama godha. Maaltu akkana maaltu dawaa jennaan koomaa nama goone maaltu godha gujaan. Fuulli isinurraa umarraan eeganu kumaan jiru hajuu jiraa mitiire haa ta'u nuti haa qimmannume. Wahuwa yuslihu al-amzaaja al-haarrata al-yaabisa. Ammoo warra xabiyaan isaanii ogutuudhaatiif dawaadha jechuudha. Xabiyaan isaa ogutuutti malee isaati sii galuu baattu. Duuba غير أنه مكروه لإحداث النفخة والنوم والكسل جا. Ammoo dilas bareedaa miti malee haa ta'uuti maaliif dadhabbii yookiin gartee hirriiba nama fidaa boqoo qofaa nama fidaa dadhabbii nama fidaa jaa hifannaa jechuu hifannaa faa nama fidaa jaa akkamittuu maan wayaraa ahlaamarra di'atan namni oguu nyaatee si gartee ga'oo ofirra kuchiiftu taate faa gaa akkasuma dummeessitee duuba ofirra kuchiiftee manaamni inni arkuus wooma biraati. Bara kama kalma kadda qabu kana kana wayara ahlaamarra di'atan jaan. Asuma bira manaamni inni arkuu burzuuza jedhan garte kana ammoo kana kana mangoone maali wajjini waqiila إن من أدمن على أكل الباقلاء 40 وأصابه الجزام فلا يلومن إلا نفسه. هذا قاله بعض الأطباء في بعض كتبهم. آخر من قرينا كجيوغو يا أفرتن من ولد أبي قناعته تاته yoo qumaaxaan nama dhufeef malee gaalinii jaan kanaaf irraa rifatin garinaa khimmaniifun akkana jedhani kana jecha tokko ammoo meekkatti humaa naman goone waan takkallee nyaadhu silaas namuutu ganamatti faxaraa jirtanii ni beekna duuba foon galchitee hojii ganamatti faxaraa jirra isinumaa bar warri qotatee waa nyaatutu hin jiru warruma magaalaa nyaatu jira finne imaamu dhahabiin akki juuti bannabawii keeysatti فيه نفخ كثير هدو قرتي بخو هدو نما فدا واكل يرى احلام يعني مشوشه جا نمني نياتلين قرتي برزازا يوخي افجو قرتي والكيس مخمتو الاركا جا ويذهل الفكره ويورث النسيان هدو قرتي رام فينا مفدا يعني اماسي خنا نمفدا يا دنا ما بريدا ما نقولو جا kana biraan haakimman oggaala irraa dubbatan abqaraatii fi haakimman gurguddaa gartee gaa ormata yoonaan irraa oggaala dubbatan maal jedhan murtiin isaanii inni kun hedduu nyaanni isaa bareedaadha qaama namaati tiisaa jedhani ammoo wanni isaan tolchan maali jennaan islaahu akluu bisactari wa zeetii wal milih yoo nyaatan zeetaan silaas affeelanii taakka zeeta irra buusanii miti akka ittiin xoosinnos keessuma godhii soogiddaas itti godhii kanumaan godhii la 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 maali gaa akkasuma kanaas yookaan jiidhaa isaa godhatees xoosinnoo suttuma darbii usiitii xoosinnoo ni beektaami zactar sactar sactar akka sadiittu qoramti dubbifamti kanatti gooteetuma usteetuma xoosinnuma ta'e keessa darbitee kaa khalaas waa takka irraan himtu kana malee maas zanjabiil kana hundaa wajjiinis akkaan bareedaadha. Rakkinni tokkolleen hin jiru namni kan akka nyaatu taate kunoo wanni takkalleen tan irraa himatan hin jiru. Kanaaf tarbaaqilaan dubbiinsaa kana warri irraa fayyadamu irraa fayyadama. Har'aaf asuma irratti dhaabna. إلى هنا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.